Rabbi moo namumaa kan haqa jallisee osoo diina qabnu maaltu waliin nu kaase. Ati wal qoqqoodda Jimmaa fi Arsiidhaan diinni wali qabeessi nyaata gamtaadhaan. Ati wal qoqqoodda Arsii Harargeedhaan diinni wali qabeessi cira hundeedhaan. Maaliif wal qoqqooddu ilmaan haadha takkaa, maaliif waliin ooddu ilmaan abbaa takkaa? Tokkummaa yaalammii, tokkummaa ililchaa, tokkummaan diina kee bakka dhufe galchaa. Tokkummaa yaalammii, tokkummaa ammallee kan tokkummaa qabu ni mooha yoomillee. Kan tokkummaa qabu kan lafti isaa dhagaa, waan tokkummaa qabuuf waa hundumaa qaba. Tokkummaa diddanii wal abaartu taanaan kutaaf amantiidhaan wal qoqqooddu taanaan diinni maqaa fedhe sirratti moggaasee dachii Oromootti ibidda harcaasee loota dhufullee gabrummaa dhaalchisa. Haadha Oromoodhaa godhee boochisa. Dhagahi atillee qilleensa Oromiyaa nuti ilmaan keettuu biyya hundaa iyyaa. Biyya alaaf keessaa hidhatti nu saabaa akka bineensaatti ari'aa nu qabaa. Maaloo carraa kana eenyutu nuuf laate akka manni Oromoo mana hidhaa taate. Maali badiin isaanii jettee yoo gaafattu badii sitti himan biyyuma hundattuu. Kanan na dhamaasee garaa koo naraasee dhiira Oromoottuu imimmaan harcaasee hinqiffatee boohee akka dubaraatti osoo fayyaa qabu aade akka dhibamaatti. Dhibee tokkummaattuu kana hundaa fide baay'inni lakkoomsaa yoom furmaata fide.